ولمان أرومون دمكة جارمة حدته إثيوبيا بتني سوكا إثيوبيا بتني وقت قفت أرومون نجاك نودندا جالتنيس بثاني أبان في ثمان بيلدينج من اللي كده أقلا نو دقر كيسة دقر كيسة ما نيف دقر كيسة تفنا حق المان أورومو دو هنافين we are always in the forest believe me this كان إرات وليقال لا كان على أشكين كانوا إثيوبيا غافيسين تقومتو غافيسين تقومتو غاف أورومو فيته أكو في فيته بدرومي كان أنا كيرفا بدرومي كان مجاكيا كيرفا يو سابي أورومو أكو في فيته كجارة تاتي سب أورومو تفيد سوني دور نابتشون دندينو أمو كان مي إبين نجا كاسونو كلهم قانقا وكله جدانيتين definite one talking come evidence ya afan chufti tol kitten come kakabeni ken dini han kakabu now intaat ilman ken lanta so kana foboletiya hawantiya nuwanni nuqabsof nufi كألتي لف جرو فتنتين كبوديد كين كيس جرو كجرا هذا كيس جرو كبساوم جر دي أول المدران هذا قوفا في جنبتشو كيس هذا شو أكدن دو وفقو بيسو كم كنافيو أرومون جالاتوس جبتوس كملتوك جالاتي جبهو كم كاني أمة شنطر فمارا injustice against one is injustice against everybody at different. Mita nurgaye, mita war ogaden irgaye. Mita nurgaye, mita sidama irgaye. Mita nurgaye, mita gambela irgaye. Our cause is the same. Garagaru bankab. Walin garbomne, walin Ethiopia absent. So kanafi, warikun gaf Ethiopia chabitinofte fingete. Yofer Oromo walin tae, yofer kopa fi mangisi tae. Mirgasani. Kanale kalbe kesa kabachu kabna. afan gababon Ethiopia demokrate sununju Ethiopia jabsun challajer horabula elmarga Salman charata okay, thank you. Inu man negara na boleh. Tadi bi erbuse, ane ni ilmu tifatte ti, mammas tifatte tu keseritima. Ilmu tifatte deresa kita itu mutbasi makatu fiti, just forget it. Horsi ifne bulu male tifatten makare tufiti erasa kitte dubasi. I repeat it again. It was an insult to warlord horsi so insult good dada. Yes, it is something that I can never forget. Hata tuti warlord horsi sumanje namigo wani mukmure dalla jara mukmure yo muk la fafudu da dabu muk dibi murer buse fil la fafuda tigama ajin kafana romo betani isani galti yo afana romo betani isani galti eri sani deba namat dallan betani miti namat dalla jara dake muk guddamure la fafuda na la fafuru da dab am kala fafuru da dab kan dise kadibi murer rubuse la fafudu tigam so wani wanan kan jade fimbe ka wanda jabdun gafatani wani jabdun ma wali san hojjaci su do we jada wani gari gutto ibadati mabasani sanifita
warra kennaa dhiirin taane dhiirsi kennaa niitiin taane teen dubbiin balaa jettedha niitiin. Maaliifi akka jaarmaatitti Oromoo uumuu hin dhumne akka jaarmaatitti Oromoo uumuu hin dhumne ammoo jaarma jennee of himna amma gadaa abbaa afuriif ta'ee gadaa abbaa shaneessoo jalqabnee jira. Erga wanti dubbannee hin jiru. Maalti sakaalee yoo isaan jettan namni deebiin alaanuun sakaali. Morkatti nu sakaali. Oromoo dardaan itti dhaladhumaan jedhseetan kulloon badee morka qaranii jedhan. Oromoon yaayyuu badde. Namni siin baddee neemseetan namni dhibbee barbaadachuu hin dhaqina. Jaarmaan badde. Hoogganaan badde. Wanni isin hoogganaan baddeef maal seetan? Yoo ati wanni kun karaa ni jettu garri ni garri bilaalaa jedhan alagaa silaa kaan. You cannot criticize dhaab keessatti. Hoogganni kun waaqaaniiti waan cuuf hin beeku. Hoogganni kun ilmi namaa takkun kan kennu. Waan hojjetaa waan dogoggoruu hin mala. Waan dogoggor kana wanni kun karaan itti fayyadu namni karaan itti jedhu sun hin du'a. Maqaa bada. Nu wanni nu dhaabtan keessatti amma san doggonnuuf maal seetan? Abbaan warraa du'aa taane nam nyaabi adoonni warra kee jiru nyaabi itti cabsitaan. Yoo deenne gurraan badnadheen ijoollee gabaabsu abbaa waan Oromoo dubbachuu jira naa oomsa. Yoo deenne gurraan nu bada. Kanaaf dhaabbatee ciif. Yoo deetuu baanne lubbuu doona. Kan namaan iddoo jirra namni hammatan dhaabbatee jiru. Wanni tokkollee yoo morkin ta'in yoo foon coom qaba boqotiyyaa tolan jenneetiin barcumaa riddiduu hin tahini wanni tokkollee kana waliin hojjechiisuuf jiru. Yoo gurri dansaan naa tola televezyiinii fuuldur taabachuun naa tola baalasilxaanii faranjii arguun naa tola yoo kan jedhin ta'in wanni tokkollee kan waliin hojjechuun hin jirreef hin jirtu. Kanaaf kulloon badee morka qalanii sanii jedhe. Namu waan cufaa boqofiitiin jaalata. Waan cufaa ofiin jaalata. Maqaan isaa cufa ofiin jaalata. Kanaaf sochoodha. Wanni nu waliin hojjechuu danda'an taani nam tokkotti harka 70 akkan jaarree jette wanni kun uummata miidhaatti hin fiddoodha. Abbaa dhugaa uummati qaranyuu miidhamuu jira bee. Harreen dootu waraabessin sodaatu jecha kun dhageettee. Harreen dootu waraabessin sodaatu. Ani rifeensi tokko kophaa haadachuu illee beeka. Rifeensi tokko ammoo nama duratti haadachuu illee beeka. Yoo 70 jedhe Oromiyaa gas geessuun keessa ani tulluu walaal hin jenne celaaloo hin jenne Oromiyaa keessatti uummata Oromoo harka 70 jaaruuf tattaaffii guddaa goonee itti milkoomne irraa tun cubbuu miti. Uummati olana helikopterii namni dhabsadiif wayii finde. Why do you feel this? Ati yoo ka wajaaratu taate yoo waan sunii ka hin doonu taate walabummaan argatu jibbaa. Dur sodaate walabummaan feete hin taatu. Intalti sirbaa sarmi dhoofattuu jedhan. Dargaggeessaa wal sirbiti yoo wayaan irra buutallee it's okay. Maaliif sirbuu jirti? Soo tanaafi nu amma sani lolaa jirra waan lolaa jirruufi diinii nu dhagahaa diinii nu dhagahuu jechuu hin dandeenyu. Waan tokko ammallee mammaastok sanii deebisa. Jeneraal Taaddasee Birruutti adoonii dhaabbiin duratti yeroo du'uuf adoonii dhaabbiin duratti nam tokko nam Booranaati jaaroleen Soomalee turtanii beektanii fasaasanii shaalaqaa sallee sedhanii gaaf inni zamacha argate biratti Booranatti ergamu sallee sedhee dubbii Oromoo yoo Arsiif Booranii waliin qabate lafti cufaa dhaqi Arsiif warra wantaraati jedheerge. Akkuma jedhan kaan warra kaan korwatti buusanii bultii afur ollaa Booranaatti bultii afur ollaa Siqqaa Baati Shaanqootitti namni jaarsuun beektanii qoratanii naan jaaroleen lama afaan nu beektaa ta'uu jalqabde. Jaarsuma lutiif Baati Shaanqoo. Warri kun gannaa warra dheeraa jennaan salleessee
isi abbo jaasmaan asoo jiftan jenna gurbaa gaaddisa gosa daafanaa dhufa daallee dhufa kijibaa dhufa kijibaan kun yoo awwaala tinna gaafa kanam sittime galeetiin nyaapha sihimaa jedhee yoo fulaakanaa jedhee maqaa dhayeetiin jedhe basaasaan diinaa dhukee jiraachuun danda'a beeke namni wayaa bifaan oromoo fakkaatee keessaan bineensaan dhabani tanaaf waan cuf gabbabbaseetiin haasa'uu dadhabee siin jechuu fedha baay'ee garma gulla gore kan inni moggaa sun taasisaa soo tanaaf wanni 70 sun waan lubbuu oromoo sitti jaatiin ittiin sodaatin lubbuun dooti qara oromoo obboleettiif obboleeyyani taani wanni tokko gurbaa kaayima tokko waan tokkaan keessa gaafate hoggana keessan afaan cufaa jedhan afaan cufaa akka inni oloon hin deemsinne akka hin deemsinne okay maaliif qabsaa'u jiru dimokiraasii miti bilisummaa jechuun beekamtu kun dimokiraasii akka namni yaaduu fi ibsatuuf akka namni fedhuu fi dubbatuuf bilisummaan dimokiraasii hin qabne beeku bilisummaan it is empty drum amma lafa ingilizii bulchitan yaa keenya fadhattanii fakkeenya findiin nama gadi gumbifteetiin dudduratti nootti nama akkasabti that is not independence oromoo akkas taateetiin independence ergatiin fedhu oromoo mataa ol qabattee deemtu intaan oromoo tabashannanaa deemtu soo kanaaf bilisummaan qoosaa miti obboleeyyaa kee beel qabdii dheebuu qabdii rakkoo qabdii hidhaansi qabdii abbaa afaan itti dhabuu qabdii ilmee cuf dhabuu qabdii soo kanaaf waan tokkummaa kan irratti harki keessa jirti malee harki keenya hin jiru harki keenya hin jiru harki keessa hin jirti waan harki keessa hin jira teettanii nu kadhattan buddeen harki keessa hin jira teettanii nu kadhattan I don't understand what kind of people you are yoo ati tokkummaa fudhan fuulsin beeknuu namaan jechuun dandeettan isa waan ofii jechuun dandeenye nuumman taaneettan isa maaliif kaatanii arraa jalqabdanii ji'a garaa keessatti isanii cuftin yoo wanti hin deebiin lammeessoo nu birin bahin amma nuun jechuun dandeenyisan men attima waan isanii dandeenye